maqaa abbaa ilmaa afuura qulqulluu waaqa tokkoon adoolessa soddoma guyyaa kanatti namoonni galiilaa qulqulluun marqoriyosii roosii fi efireem jedhamanii wareegamummaadhaan boqotanii isaan kun magaalaa akimiimitti kan dhufan yoo ta'u afuura qulqulluun obboloowwan fooniinis fira walii kan ta'anii fi baay'ee kan wal jaalatan turani walii galtee afuuraa. afuuraa walii galanii kawaalawwan gibxii gara oliitti argaman keessa gara isa tokkotti deemuun monokosanii sooma sagadaa fi kadhannaadhaan qabsuuraa kawaalichaa keessa waggaa digdamaaf jiraatan sanaa booda seexanni karaa ariiyoo saanotaa mana kiristaanaa irratti rakkina yeroo fideetti ariiyoo saanotaa ajaja mootii isaaniitiin aarsaa dhiyeessuufi gara mana kiristaanaa warra Ortodooksotaatti seenan qulqulloonni kuniinis inaaf hafuuraawwan guutamanii gara mana kiristaanaa seenuun arsaa warri ariiyoo saanotaa ka'anii sana jalaa bittimsanii maqaa qulqulluu sadaniitiin kan hin cuubamne aarsaa dhiyeessuun isaaf hin malu jedhaniini yeroo sanatti warri aariyo saanotaa. qabanii isaan tuman reebicha cimaasi isaan reeban lafeen isaanii hanga caccabutti lafti lafatti kuffisanii isaan dhidhiitani isaan garuu lubbuu isaanii waaqayyooti kennatanii goonfoo wareegamummaa fudhatani amantoonni si dhufanii foon isaanii fudhachuun kafanaa bareedaadhaan kafananii. iddoo gaarii isaan kaa'ani irraa isii fayyinni guddaan dhukkubsattootaa ni ta'e waaqayyoof galannaa ta'u nunis kadhannaa qulqulloota kanneenitii nu afayyisu bara baraan amiin Salaam Ibil ahawee kil'ettee marqoo Ra'o Ifireem inni zayii qani'uu qani'aate imis wa'aa hoomuu ruuxxuu ame wagaruu ibiste. ariyoos iyyaan iyyan taguu kiyaa hoomuu zibxate.

guyyaa kanattis phaawulos inni kabajaa fi badhaadhina tuffatee dhiise ni boqote qulqulluun kun sooressa ture haadha manaa garraamii fi ijoollee eebbifamoos qaba ture monoksee ta'uu waan barbaadee fi haadha warraa fi ijoollee isaa waamee ergaa jaalala kiristoosii fi jechan isin gurguruu fi barbaade. isaaniin jedhe isaanis bulchaa keenya waan taateef waan barbaadde raawwadhu isaan jedhan kanaa booda maallaqa qabu hunda iyyessootaa fi rakkattootaa haadha warraa isaas gara kaawwalaa dubartootaatti geessee bulchituu kaawwalichaa sana waamuun kawalaa keetiifi tajaajiltuu akka taatuu fi haadha warraa kositti gurguruun barbaada ittiin jedhe isheenis tole ittiin jette waraqaa gurgurtaa ishees ni barreesseef. mallaqa ishees itti gurguramte sanas fudhatee yesotaaf kenne ijoollee isaas gara bulchaa kawaalatti geesse akkuma haadha warraa isaa sanatti isaan gurguruun bulchaa kawaalichaatiif dabarsee isaan kenne sanaa booda gara kawaalaa biroo deemee isaas bulchaa kawaalichaatti of gurgure bulchaa sanaanis gara mana kiristaanaatti qofa koo seenuun barbaada jedheen bulchichis erga. ol si'eensisee booda balbalicha duubaan itti cufe innis harka isaa isaa dirirsee dhaabbatee sagalee guddaadhaani yaa gooftaa koo laphee qulqulluudhaani gara kee akkan dhufe ati ni beektaa jedhee i'ye sagaleen yaada kee hunda beekee sagalee yaada kee hunda beekee dhugumattis si madheera jedhuusi gara isaa dhufe sanaa booda monokosuudhaani. hojii waan kawaalichaa rakkisoo fi ulfaatoo ta'anii akka garbaatti hojjechaa jiraate ofiisaas salphisee hundumaa gaditti of deebisee haa ta'u malee hanguma inni gadi of qabu waaqayyo immo olisa qaba deeme isarrasi ajai wonni fi raji wani hedduni ni mulatani sana booda nagadan bokote waaqayyo of galanna taw nunis kadanna isati nuwa fayisu barabaran amin salam la paulo ze set ebi sito wari iso dagme se ito la kristos wusta beta kristan bawo sobe tsara ba afar aada akkotaatiin samayee wariidoo zayii fessiinkonee kulloo mafqeedoo guyyaan kun ammas guyyaa manni kiristaana israa'eliiw itti kabajamtee yookiin eebbifamtee dha kunis kan ergama suuriyaalii jedhamuuti araarsummaa fi isaa isaan waliin ajiraatu bara baraan amiin. ሰላም ኢብለቤት ገ ቅዳሴሃ ዲሂር ፈጸሙ በቁስጥንጥንያ ሂንጽሃ ወርያሊ ጋሃዴ ተኣምሪክ ኣምሃ ኤምዘይ ተማይቶ ዘስእልክ ተቀብኦ ሶቤሃ አይነ እውር በቅጽበት በረሃ ጕዩ ከነት ዱካ ቡኣ ቁልቁሉኒ እንድርያሲ ራጂ ኣጃይብ ሲሳ ራወት እንድርያሲ ብየ ጽርኢ ኦሶ ጅሩ ከበኛ ተኡፊቲ ጐፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ እትምልአቴ maatiyaasiin mana hidhaati baasufi gara biyya namoota nama nyaatanii deemi namoonni biyya sanaa guyyaa sadii booda isa nyaachufi gadinii baasuuti ittiin jedhe indiriyaasitti gooftaa keenyaan isa nyaachuf guyyaa sadii qofatu hafaa erga ta'e akka mittani guyyoota kanneen qofa keessatti danda'e achi ga'a kanarraa dursee achi gahuun akka isa baasufi. ergamoota kee keessa isa tokko ergii jedheeni gooftaan keenyaas deebisee dhagaye biyyattiidhuma sanaanuu gara kanatti koottu osoon jedheeni isheenii waanuma ishee keessa jiraatan hunda waliin ni dhufti atiifi duukaa bu'oonni kee garuu ganamaan ka'aatii gara galaanichaa deemaa doonii qophaayee ni argattu isatu isin geessa ittiin jedhe kabajaan isa biraa ol bahe. ganama sana lafti bariinaan indiriyaasii duukaa bu'oota isaa waliin ka'ee gara buufata doonii deeme akkuma jedhame doonii gaarii tokko ni arge gooftaan keenyaas. dursaa hojjettoota doonicharraa fakkaate itti mul'ate indiriyaasii garuu gooftaa keenya akka ta'e waan hin barreefi yaa nagaan siifaa ta'u ittiin jedhe gooftaani. nagaan waaqayyoo sirraa haa bulu ittiin jedhe ndireasisi doonii kanaan garamitti deemuuf jirtaa ittiin jedhe gooftaan immoo gara biyya namoota nama nyaatanittan deemaa jedheenii ndireasii deebisee yaa obboleessa kosi waliin akkan deemuuf akkanaaf eeyyamtu sin kadhadha ittiin jedhe innis tole jedheenii doonicha yaabbachiise galaanicha irraa imala. oso imalaa osoo jiranii gooftaan keenya indiriyaasin gooftaan kee humna maalii raawwatee jedhee gaafate indiriyaasis gooftaa keenya akka ta'e hin barreeti raajiiwwan gooftaan keenya raawwachaa ture hunda itti himuu mu'eegale kanaa booda kaappiteenichi akka nama mugee ta'e indiriyaasis duukaa bu'oota isaa waliin rafe yeroo kana gooftaan keenya indiriyaasii fi duukaa bu'oota isaa lamaan akka baatanii fi ergamoota lamaan ajaje isaanis fuudhanii qarqara galaanichaatti isa baasan indiriyaasii hirriba keessaa yeroo dammaqu doonicha ni dhaabe baay'eesi ajaa'ibsiifatee bu'oota isaatiin yaa ijoollee koo. doonii keessaa gooftaa keenya waliin turre garuu isa ta'uu hin barre ittiin jedhe kanaa booda riyaasii ka'ee kadhannaa godhate kabajaa ta'uu fi gooftaan keenya fakkeenya ga'eessa bareedaatiin itti mul'ate yaa aantee kooriyaasii hin sodaatiin waan kana anatu raawwateetii ati guyyaa sadiitti hin gahu jettee turte ani garuu waan hunda irratti humna akka hin qabuun kan naaf hin danda'amne akka hinjirre akka beektuufani kana raawwadhe egaa gara magaalaa deemiitti maatiyaasiifi isa waliin kan jiran hunda mana hidhaati baasi kanaa boodaan dirihaasii duukaa boota isaa waliin magaalatti seenee gara mana hidhaa maatiyaasii jirutti deeme balballi mana hidhiichaas ufuma isaatiin banameef yeroo ol seenus maatiyaas taa'ee osoo faarfatu arge. nagaa nagaho wal gaafatan indiriyaasis maatiyaasiin guyyoota lama booda gadi baasanii akka beeyladaatti qalanii na nyaatu jette ichiitii gooftaa keenya biratti argine sana ni dagatte yeroo waa'ee ishee haasofnu lafti fi bantii waaqaa yookiin samiin ni romau ittiin jedhe maatiyaas yaa obboleessa koo akka anii ani kana beekeera garuu magaalaa kana keessatti hojii ko akkan raawwadhu eeyyama gooftaa keenya akka ta'e dubbachuun barbaada. Innuumtu kunoo ani akka hoolotaatti yeeyyota gidduutti isinan erga jedhee ture yeroo gara mana hidhaa kanatti na darbatanitti kabanyaa ta'uu fi Gooftaa keenya nan waan madhe innis. guyyoota digdamii torba booda obboleessa kee indiriyaasi gara keettinan erga innis mana hidhaa keessaa si'ii fi warra si waliin jiran hunda ni baasa jedhee ibse kunoo as geesseettaatii wanta hojjettu yaadadhu ittiin jedhe indiriyaasi yeroo gara namoota hidhamanii ilaalu. osoo isaan akka beelladootaa marga nyaatanuu argee baay'isee gadde ni boo'eessi seexanasi Raayyaa isaan waliin ni hidhe kanaa booda Ndiyasi fi Maatiyasii kaanii gara Waaqayyootti kadhatan yeroo isaan harka isaanii namoota hidhaman hundumaa irraa kaa'anittis sammuun isaanii ni deebi'eef isaanis magaalittiidhaan ala bahanii tokkummaadhaan achi akka turan isaan ajajan duukaa bu'oonni kunniinis waan ta'u ilaaluudhaaf bahanii qarqara daandii guddicha biyyichaa irra ta'an namoonni magaalichaas akkuma. akkuma addeeffatan nama nyaatan warreen hidhaman keessaa fudhachuuf gara mana hidhaa sana deeman manichis banaa ta'ee argame hidhamtoonnis keessa hinturre isaanis rifatanii wanti nurratti ta'e kun maalinni erga egaa nuuf wayyoo jedhan yeroo kana seexanni nama fakkaachuun kana raawwatan duukaa bu'oota akka ta'aniifi eessa akka jiranis isaanitti hime. Miiraan fiigaa dhaqanii Indiriyaasii fi Maatiyaasiin qabanii naannawa irraa isaan harkisiisanii halkanis mana hidhaa isaan bulchaa turan guyyaa sadii fi kana isaan irratti raawwachaa turan dhiigni isaaniis akka bishaanitti lola'e sanaa booda waa'ee fayyina uummata magaalittiifi gara waaqayyootti kadhatan kadhannaa akkuma isaanii akkuma xumuraniinis utubaa dhagaa.

bishaan baay'een burqe namoota magaalichaa keessa jiraatanii liqin suufis ni yaa'e namoonnis magaalatti keessaa ba'anii dhiyeessuu barbaadanii ijoollee isaanii qabatanii ka'ani bishaanichi haalumaan waan isaanitti marsee fi garuu dhiisanii bahuun hin danda'amnee bishaanichi guutee morma isaanii bira isaan ga'e. Yeroo kana bo'anii nuuf wayyoo kun hundi nurraa kan ga'e sababa namoota filatamoo tajaajiltoota waaqayyoo ta'an kanneen kanaa booda nutis waaqa isaanitti ni amannaa jedhani. Indiriyaasis utubaa marbilii sanaan si ga'a. Kunoo kanaa booda yeroon badinsaa darbeera yeroon firiin itti walitti qabamu immoo gaheera ittiin jedhe yeruma sana bishaanichi ni dhaabbate namoonni magaalittis bishaan dhaabbachuu isaa arganii magaalaa sanaatii harka bal'isanii kadhatanuu argani dhiifamanii fi godhaa jechuudhaanis duukaa bu'oota kadhatanii duukaa bu'oonnis waaqayyo jiraataatti. amanaa malee hin sodaatina isaaniin jedhani duukaa bu'oonni deebi'anii kadhataa isaanii itti fufani yeroo kana namoonni bishaaniin liqinfamanii du'anii ni kaafamani. isaanis bishaanuma sanaan maqaa abbaa ilmaa afura qulqulluutiin isaan cuuban fooniifi dhiiga gooftaas ni mana kiristaanaas ijaaraniifi seerotaa fi sirnoota hundaa isaan barsiisuun amantaa ishee sirriitti akka jajjabaatani isaan taasisan kan nuti isin ajajne eegaa ijoollee keessan isin booda kaanis barsiisaa isaaniin jedhan kanaa booda amala bineensummaa isaan irraa akka fageessuu waaqayyoon kadhatan kabanyi haa ta'uu fi gooftaan keenyaas amala bineensummaa isaanii sana isaan irraa fageesse isaanis garraamota waanuma ilmi namaa soorratu soorratanii turan Abbootiin keenya duukaa bu'oonni isa ajaa'iboota biroo baay'ee raawwatani dhukkubsattoota hundaas ni fayyisani. kanaa booda Indiriyaasi duukaa bu'oota isaa waliin gara biyya Giriikitti deebi'e. Waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbootii keenyaa duukaa bu'ootaan nu hafayyisu. Eebbi isaanii hangafa Han baphaaphaasotaa abbaa Maarqosii

ኢንዛሪ ሃይለ ተኣምር ጽኑዓ ማይ መሪረ እብን ኣውፅኣ ወበ ውሂዙ ኣእመነ ዘይበልኡ ሰባ ጉዩ መከነቲ ሃት ወራ ሞትቻ ናኦዲ ሞቲትኒ ማርያም ክብራ ኒቦቆቴ እሸን ሆጂሌ ገጋሪ ኣፉረዎ ተኣኒኒ ሂን ከንቤ ከምተ ቶሉማፊ ቃብሱረ እሸዚ ሶማፊ ከደናኒ ከራወተ ቱርቴ dhumarrasi dabra libaanoo sitti awwaalamte waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbootii keenya raajootaa duukaa bu'ootaan qajeelotaa fi wareegamtootaan dubartootaafi monoksootaan qulqulloota ergamootaan filan filatamoo kan ta'ani hangafa paappaasootaa eeppis qophoosota luubota daaqonota akkasumas manguddootaa fi daa'imman. amantaan isaanii qajeelaatiin nuwaafayyisu eebbideessu waaqayyoo haadha keenya qulqulleetti dubaroo aramiis hangafa hangafaa abbaa maatiyaasii fi hangafoota paapaasotaa hundaa eebbiskopposota akkasumas ijoollee oortodooksii waloomaa yookiin tawaahidoo hunda keenya irra haa haabulu bara baraan amiin dubbisni ji'a adoolessaa dubbifamu xumurameera waaqayyoof galanni haa ta'u amiin.